Oromiyaa keessa godinaalee irratti xiyyeeffannee gidduu kana isin biraan gahati kan turre har'as gara godina Arsii lixatti mallee yaada gaafii komii jiraattonni godinichaa aanaalee garaagaraa keessatti qaban walitti qabannee istiidiyootti immoo bulchaa godina Arsii lixaa obbo Ahmad Hajji affeerannee jirra. Isaa waliin turtii taasifna haga xumuratti nu waliin tura. Baga nagaan dhuftan. Baga nagaan nu eegdan. Ayyagaa yeroo turtii godina keessan keessatti taasifnetti iddoolee garaagaraatti guyyaa murtaa keessatti komiiwwan arganne irratti turtii taasifnaa. Gaafa godina keessanitti imallu aanaa tokkotti gaafa imallu jalqabaaf seensaaf jiraattonni aanichaa komii kana nu kaasan mee daawwannee walitti adeemnu. Waldaa mana jireenyaatiin harka qalleeyyii mootummaan karaa kaa'ee irra dhaabbannee gurmoofnee erga gurmoofneetiin jenne adeemsi gurmii kennaa isa 2010 gurmoofne. Amma kan keessa jirru waggaa arfaffaadha. Isa waggaa arfaffaa kanarratti hanga gaafii gaafanneetiin jennetti gaafii isa gubbaa irra karaa kaa'ame sanii hanga ammaatitti deebiin nuti arganne hin jiru. Tannoodhaan dhimma kana itti seenanii keessaa bahuu dadhabuu hooggansaati malee laftis namnis dhabamee dheeyyaatu. Qormaata akka biyyaatti mudate qaala'insa jireenyaa kana keessatti adda dureedhaan miidhamaa jiru komattoonni warri waldaa kana. Manni kiraa nuti dabaleera, jireenyi guutuun nuti dabaleera. Hojjetaan qarayyuu jireenyi isaa harkaa gara afaaniiti. Isa kana irratti ammoo gurmaahee liqiidhaan gurmaahee wanta sanatti hin argadhadhee abdii godhatee ture. Ka itti abdatan silaa hin rafu. Warri nuti itti abdanne hooggansa immoo hin rafan. Dantaa ofii isaanii malee dantaa hiyyeessaa hin dhaggeeffan. Dhugaa dubbachuuf taanaan miidiyaa OBN keessatti caayaa kan sagantaa kan hordofuu erga jalqabeeti yaada kana ibsachuudhaaf ta'e malee karaa FB kootiitiinis karaa waltajjiitiinis dirreen ani ittiin kaasinii fi dirreen uummanni adabbaa komii kanan kaasinii jiru. Garuu namni komii kaasee fi yaada kana kaase karaa biraatiin toorsitaa waan ta'eef dubbachuuf nutti hin tolu. Garuu kabaja keessanii fi abdii hooggansa godina amma beeynu fi ijoollee qacallee dheengadda torbee lamaan dura aanaa irra muudaman waan abdannuuf malee dhimma kana kaasuun inumayyuu sadarkaa itti nu farrachiisisu keessa ga'eera. Wannuma isaan keessa jiru iyyuu nu wallaalle. Parsantii maanuu hamma wayii jalaa baasannee marii walitti hinne. Waldaa 10 haa ta'u 5 haa ta'u hamma lafa qabdaniitiin baasaa yoo jennu rakkoo achi keessa jiru irraan beekne. Rakkinna bulchiinsa magaalaa keessatti argamu irraa waan hin beekiniif baasuu hin dandeenye dhagaadhaatti. Bulchaa aanaa hin gaafan, bulchiinsaaf nageenya hin gaafan, bulchiinsa magaalaa hin gaafan, waajjira paartii hin gaafan, bakkumaan nu hin gaafatin hin jiru. Kana hunda gaafa nu gaafan kunillee kaanii nu dabarsaa akkana jedhee beellama nu qabanii akkana jedheedhani sadarkaa sanii hin nagaan. Hanga ammaatti akkasi deddeebine bara kanatti ammoo itti dhandhee itti deebinee bara kanallee godina dhandhee itti gaafatama manneen godinaa fi nama lama bakka buusanii sadarkaa godinaatiin nu erganii koree shanan asitti waliin nu qabanii waajjira bulchiinsa magaalaa keessatti walgahii waliin teenne ganamarraa galgalaa waliin teenne waan gaarii waan silaa waliigaltee irra nu geessu waliigallee koree itti uumanii waan san calallii gaafa itti seenan handa ga'e. Idin hoggansi aangoo qabu dhiiseet hoggansa osoo hin taane iyyuu warroonni bulchiinsa magaalaa ta'anii lafarra hojjetan guutuun isaanii nama calalanii ofii isaaniiti jechuudha. Bakka lafti jirtutti eeruu kennanii gatii qofa kafalanii gatii san dhaqanii qofa kafalanii lafa abbaachi waan barbaade irratti ijaarrataara yeroo kanatti jechuudha. Nu ammoo kana dhabnee akka jireenya magaalaa kanaatti mana kiraa keessa jaanjaa asii achi deemaa akkasitti jiraataa jirra. Qaamni isin amma dhuftanii waan kana nu gaafattan ammoo furmaata nuu ta'a jennee yaadaa turre. Komii jiraattonni aanaa Adabbaa keessattuu magaalaa walqabatee gaafii mana jireenya walqabatee mootummaan kallattii kaa'ee hojjetamaati kan ture magaalota garaagaraa irratti namoonni akka jireenya rakkoo kana keessaa bahaniif isin hagam quba qabdanii maaltu rakkoo kana furuu dhoorkee danqaa wanni ta'e maali? Yeroo dhiyoo qorannee turreeyyuu keessattuyyuu akkuma naannoo keenyattis ta'e akkuma godina keenyaatti illee gurmiin lafaa waa lama tokko rakkoo qaba. Tokko qophii lafaa gaa ta'e otoo hin qopheessine namni gurmaa rakkoodha kan jennee ilaalle. Amma laftee harka qonnaan bulaa jira. Harka qonnaan bulaateef ammoo kaasaa barbaada. Qonnaan bulaan sun akkanumaan lafa ol ka'ee irraa ka'ee jireenyi isaa rakkoo keessa galuun irra hin jiraatu. Magaalichi ammoo humna kaasaa yookaan beenyaa jennu kan ittiin kafaluu danda'u qabamoo hin qabu waan jedhu cheekiin godhamu yeroo baay'ee isaa wani rakkoo ta'u. Lammaffaan gurmiin mataa isaa qulqullina hin qabu. Gurmiin amma lafarratti gurmaan mana jireenyaatiif jedhamee rakkoo mana jireenyaa hiikuudhaaf gurmaa'u kaayyoon isaa sirrisoo ta'e rakkoo kan ta'e qulqullina hin qabu. Qulqullina hin qabu jechuun maalidha? Namni firaan, namni lafa qabu namoota akkanaatitu gurmaadha. Komiin aanaa Adabbaas kanaa wal qabata.
Yeroo dabre marii tokko achitti gaggeessine wanni akka rakkootti ka'u kana. Amma lafti istookii keessa jira baazawee. Istookii keessa jira. Rakkoo kan ta'e namni gurmaa'e kun qulqullina hin qabudha. Amma ijoolleen asirratti rakkoo kaasan kun rakkoo mana jireenyaa qabaachuu danda'a. Namni guutuun isaa rakkoo qaba jechuu keenyaa miti. Kan rakkoo dhugaa qabu jira. Kan ammoo qaxxaamuraan duroomuudhaaf, qaxxaamuraan mana jireenyaa horachuudhaaf seeraan ala mana jireenyaa tokko lama sadii kan magaalaa san keessaa qabaatu jiraachuu danda'a. Dhimmoota kanaan komiin ka'ee irra deebi'amee qulqullaa'uu yaada kana kaasan. Irra deebi'amee qulqullaa'ee waldaan kun yeroo gabaabaa keessatti dabarsinee kennuufii qabna yaada jedhu kan kaasan. Waldaalee kana amma rakkoo qulqullinaan gurmeessuudha. Rakkoo eenyuti? Namoonni kun immoo gurmaahaniiru abdiin itti horameera. Isaan gaafiin isaanii sirrii miti. Namoonni waan kana gurmeessan, namoonni rakkoo kana uuman akkamitti hubatame? Tarkaanfii akkamitti fudhatame? Wanni sirreeffame maaltu jira? Godina keenyatti gadaba saasaa irratti rakkoo akkanaan qunnamee ture. Namoota gurmii irratti mataa fudhatanii otoo beekan jechuudha. Baay'ee wallaala irraa miti. Qaamni gurmeessu kun ta'ee jedhee faayidaadha jecha kan waan kana godhu. Namoota sanniin dhadhaa seeratti himatamanii farra mana multummaatiin qabamanii yookaan himannaan isaanii harka farra mana multummaa ta'e namoonni hedduun isaa to'atamanii jiran. Gadaba saasaatitti yoo xiqqaate waldaa gara 40 ol kan ta'u seeraan ala gurmaa'e. Beenyaa fudhachuudhaan maal fudhachuudha. Namoonni gurmeessas hundumti isaanii to'atamanii har'a waajjira poolisaatii mana murtiitti deddeebi'aa jiru jechuudha farra mana multummaatiin. Kanas akkas goonaadha kan yaadni nuti qabnu. Korree tokko istaablish goonee erginee qulqullina dhabuu kana maaltu dhoorgee kan jedhu san irratti hojjenna jenneeti kan ilaalle. Dargaggoonni kunis kakaasaa turan namni inumaayyuu biyya alaafaa taa'ee fageenyarraa waldaa keessatti akka gurmaa'e kan kaasan. Sadarkaa kanatti lammaffaa immoo namoonni kun gurmaa'anii osoo jiran namoonni aangoo qaban namoonni sirna kana keessa jiran karaa qaxxaamuraan ammas lafa fudhachaa akka jiranidha kan isaan kaasaa jiran. Kanuma kan amma qulqulleessuudhaaf dullee haa dhaabbatu jette lafti baazawee istookii keessa jira. Har'as kaanee kennuu dandeenya. Garuu komiin kun qulqullaa'ee qaamni ammoo gurmii kana seeraan ala gurmeesse seeratti hamma gaafatamutti yeroo murtaa'aadhaaf haa turuu jenneeti. Amma kana kan arganne wannaan raayii miti baazawee. Odeeffannoo dargaggeessaa fi qaamota dhugaadhaan rakkoo qaban kun maalii fi sila qusanne mallaqa keenyatti fayyadamne lafti nuuf hin kennamne lama dhabnee jirra yaada jedhamu komii ho'i kaasan. Hammami wanni kun dhugaadha jennee cheekoo goonu wannootuma amma isaan kaasan kan komii. Amma magaalaa Magasgoo keessatti waldaalee gara 100 ho'iiti kan gurmaa'eetiin hin jiru. Namoonni kun magaalaan sun beenyaa qixa kanaan nama kana hundaaf dhugamatti waldaa 100 ho'iitu gurmaa'ee lafa argachuu qaba qabatama achi jiruun. Rakkoo kana immoo haga yoomitti keessaa baatu qorattanii. Duratti kaasee ture. Beenyaa qonnaan bulaadhaa fi magaalaa sun kafalu humna sadarkaa sanatti hin qabne jedhamee yaadamu waa yaadamu miti. Maaliidhaaf magaalaan tun magaalaa guddattuudha. Magaalaa muummeeti miti. Akka magaalaa muummee yoo har'aa beenyaa qonnaan bulaadhaa kafalchuudhaaf baay'ee rakkatte. Amma gurmaa qofa waan jedhani gurmiidhaan lafti kennamuu qabdi yaada jedhamu qofa kana fudhataniiti. Qaamonni amma hojjetaa irraa hamma hooggansaatti qaamni gurmii kana irratti bobba'e hojii kana hojjeta. Kun dogongora guddaadha baazawee. Kana ammallee raanki goonaa jechuudha. Inni tartiibessina. Eenyuuf dursa kenninaa ka jedhu. Eenyu gurmii sana aga danda'ame. Yoo wanni dursa kenninuuf kun ammoo walqixa kan ta'u ta'e humni rakkoo isaanii carraa buusuudha. Carraa buusanii istookii keessa lafa jiru san dabarsanii ijoollee kanaa kennuudha jechuudha. Eega qulqullaa'e eega namoonni kana gurmeessa seeratti himatamanii. Amma dargaggoonni kunis namoonni gurmaanis kan isaan kaasan dhimmamuu dhabuudha malee laftiin jira isinis naa kaaftaniirtu istookii keessa akka jiru. Waldama kana keessa kanneen hundi qulqulluu ta'uu dhabaniiti miti. Adda baasanii yeroo gabaabaa keessatti rakkoo kana namoota ta'eef qulqulluu namoota ta'aniif namoota isaaniin maluuf kennuun hin danda'amu dhimmamuu dhabuutu jira jedhu. Nus fudhannee jirra. Jalqaba odeeffannoon kun leet ta'ee dhugaa jiru jechuudha. Maaliif waldaan kun waltajjii yeroo gaggeessinu komii kaa'u. Laftiin jira nuuf hin kennamne yaada jedhu kana. Maaf hin kennamne jennee koree tokko dhaabne yeroo erginu odeeffannoo kana ergine. Odeeffannoon kun akkuma ati jette nama seeraan alatti gurmaa'e. Gurmiin kun abbaa qabeenyaati ala taa'ee biyya keessatti ibn kan qabutu gurmaa'e. Kanaa jecha riivaayis ta'uu qaba. Irra deebi'utu irra jiraata waldaa kana. Qaamonni kana gurmeessan immoo dabarsanii seeratti dhaachitu irra jiraata yaada jedhu kana finnee jechuudha. Kana rakkoo amma hawaasni kaasu kana bareechuuf yookaan tolchuudhaaf waa yaadamedha. Kanaaf hin turu yeroo gabaabaa. Kanaafuu rakkoo hooggansi keessan uume namoonni sirna san keessa jiran hubannaa haala qabatamaa lafarra jiru wallaaluudhaan yookaan beekaadhaan
taasisan kana furtanii komii namoonni kun kaasaniif fala barbaadu waan ta'eef namoonni kun waan qorattanii yeroo hagamii keessatti namoota kanaaf rakkoo isaanii hin furrettanii wanni karoorsitanii harkaa qabdan jira yoomitti fala argatu jarri kun. Kun badaa waan nama rakkisuu miti. Amma gurmii kana waraqaa eenyummaattu barbaachisaa. Namni fiizikaalii achitti argamuu qaba. Ragaan mana jireenyaa hin qabamu hin qabu ka jedhu kana cheekaappii ta'uu qaba. Yoo akkam jabaate ji'a tokkotti waan raawwachuu danda'u. Waan nama dhibuu miti. Waan amma waa oomishnuu miti. Baazawee waan lookaalii raawwatamuudha. Waan amma hamma sunda ogummaa addaa beekumsa addaa nama gaafatu miti. Koomitimentiidha. Koomitimentii kanaan ammoo itti gallee ji'a tokko kan caalle keessatti qulqulleessinee qaama darbuu fi qabu dabarsuu hin dandeenya. Ayyee komiin isaanii yeroo jedhame kana keessatti akka deebi'u nus abdii qabna itti xiyyeeffattanii rakkoo kana furtanii namoonni kun immoo boru namoota isinis nus sagalee isaanii dhageessi kana galateeffatan akka ta'u abdiin qaba qixa saniin irratti xiyyeeffatamee akka hojjetamuu fi meeqa itti aanu immoo jiraattonni godina Arsii Lixaa aanaalee garaagaraa keessa yoo deemnu komiin isaan kaasan immoo ka itti aanu maal fakkaata mee viidiyoo itti aanu kana haa daawwannu. Jiraattonni godina Arsii Lixaa aanaa Kofalee komii ijoo isaan qaban keessaa daandiin aspaaltii aanaa Kofalee fi qoree wal qunnamsiisu kun waa dangalamee hanga irratti garuu sochii hawaasa diinagdeef danqaa itti ta'ee waadaan isaanis abjuu ta'ee akka hafe nutti himu. Daandii yookaan magaalaan tun balbala afurii qabdi. Balbala afurii qabdi. Balballi afur takkattiin gara kibbaa achi deemsifti. Balbalti takkattiin asiin haga qarsaa deemsisuu danda'a. Qoree keessa bahee aanaa qoree keessa. Balballi takkattiin gara Shaashamanneeti. Balballi takkattiin gara Baalee deemsifti. Balballi lamaan tunniin yaa asfaaltii qabdi. Balballi nuti rakkanne amma magaalaa tan hin guddisa jennee wanni itti yaadnu keessaa tokko balballiin tunni utuu daandii argattee magaalaan tun guddachuu dandeettii jennee yaadna. Bara dheengaddaati bara duraa karaa kana safaraa turan qoree irraa haga asii asfaaltii ta'a jedhanii. Yaa'ee uummanni akka oduu dhaga'uuf yaa'e kun gammadee harka dha'aatiin warra onnoo safaru jaaloo dhaabee safaru san marsee ilil jedhaa ture achumaan dhaabata. Inumaa maal jedhaa turre asii haga kibbaallee nu haaseenu kunillee walitti haafulla'u yoo oli fullee magaalaan tunillee nu jijjiiramtii jijjiirraa keessa gallaa magaalaan illee guddattii wanta jedhu garuu achi nurraa dhaabate ammallee dhaamsi nu dhaamannu maal wantoonni akkasiisan nu haa gargaaramuu. Karaa kana yoo fudhanne karaan kun asirraan kan laallamu kuni karaa qoree dabarsu asirraan qoreetti galcha. Piroojeektiin kun isinii hojjetame jedhanii asiin durallee baay'ee sagantaa irratti dubbatamaa tureera. Waggaas 4-5 dura jechuudha. Karaa kana yoo ilaalte amma kun akka margaartu kana waliin dabarsu. Gaariitu jira oomisha amma sa'aatii kana naannoo kana dinnichitu ga'e dinnichaan ga'e kun gaarotaan karaa kana deddeeba. Gaariin harree kakukkufaas keessatti oomisha isaa dhoqqee keessatti harkaafu jira uummata keenya jechuudha. Wanti kuni karaan kun piroojeektiin hojjetame kun hawwiima afaanii yoo ta'een alatti yeroo kanatti wanti inni tajaajila kennellee hin jiru tajaajila kennuu miti isfaaltii miti karama gaarii karama qulqullina qabu dunu hojjetame waan gaarii ture uummanni keenya rakkata karaa kanatti baay'ee. Egaa akkuma jiraattonni kaasan keessattuu tokko daandiin kun asfaaltii ta'edhamee waa dangalamee fi jira. Lammata immoo daandiin maan jiru sunu qabeenya achi jiruun gidduu kanaanis wanni ilaalaa ture garas imaltanii isinillee qaamni godina qabeenya achi jiru oomisha achi jiru diinagdeen guddaan achi akka maddu daawwataati kan turtan. Diinagdeen sun bahee bu'aatti akka jijjiiramuuf daandiin kun barbaachisaadha. Qixa saniin xiyyeeffannaa argatee hanga asfaaltii ta'utti immoo daandiin maan sirnaan tajaajilu akka jiraatu gochuu irratti gaafiin asfaaltii jiraattota kanaa immoo maal eessa dhaqe maaltu danqaa itti ta'e? Daandiin Kofalee qoreedha. Jalqaba akkuma ati kaaste daandiin maan suruyyuu suphamutu irra jiraata. Daandiin suphaawwan godina keenyaatiin jalqabamee jira. Kan jalqabame Arsii irraa Arsii guddittii irraa suphaas dhufaa jiru amma. Dhakaa buusuu eegalanii jiranii even asii even qorema keessallee buusuu eegalanii jiran. Amma kun suphaa yerooti.
Even maintenance suphamaa akka uummanni keenya karaa irratti hin rakkanne konkolaataan gahaan ta'e sababa karaan hin jirree fi jedhee deemuu dhabuurra imaltoonni keenya akka rakkoo keessa hin galleedhaaf kan yaadamedha. Kun yeroo gabaabaa keessatti hin dhumata karoora keenyaan jechuudha. Maaliif suphaawwan daandiiwwan damee godina keenya qabatee hojjechaa jira. Kun yeroo gabaabaa keessatti daandiin kun suphamaa jechuudha. Jalqabnee jirra already dhagaan dabree bu'ee jira afuutu hafaa jechuudha. Fi ammallee deebi'anii daampii gochuutu hafa. Yeroo jedhame kanatti ni xumurama amma ganna kaas deemuu yoo ilaalle daandiin sun ammayyuu rakkisaa ta'aa jira. Naannoo san roobni ni jira. Dhugatti rakkoo sanuu yeroo maafuu fura suphaa nama jedhamu kun ni fura. Yeroo baay'ee rakkoon akkasii lafarraa harkifatuun yeroo jedhametti xumuruu dhabuun ni jira. Ni fura. Maaliif wanni furuu fi waan amma diizaayin goone amma booda itti galuu miti. Already itti galamee jira. Amma isaan kan komii kaasan kan anis dhaqee ilaalee uummannis komii kaasu distaansii bu'uu qabuun fageenya silaa dhakaan walirraa bu'uu qabuun umrii qabaachuu karaa saniitii fi nu fayyada waan ta'eef dhakaan fagaatee bu'aa jiraadha. Kan isaan kaasanii jechuudha. Kana warra suphaa daandiiwwan damee keenya wajjin dubbannee jirra. Amma iddoo maateeriyaalii dhakaa isa irraa fudhannu rakkoo ta'eedha yaada jedhu. Kana warra gada basaasaa aanaa isa wajjin dubbannee salphatti maateeriyaalii bakka argachuu danda'an. Maateeriyaaliin akka hudhaatti hin taane. Suphaan kun ammoo suphaa gahaa ta'e akkaataa itti suphamuu danda'u wajjin dubbannee jirra. Kana waan jalqabne already. Malee amma qulqullina isaa irratti yoo xiyyeeffanne malee waan karoorfannu miti jechuudha. Kana kan aspaaltii wajjin wal qabatu gahee keenya si kaasuu barbaada. Daandiin aspaaltiidhaa kan federaalaati. Already diizaayiniin right of way jedhu kana gandoota inni keessa bahu koomentii kenninee koomentii isaaniillee konfirmii godhanii fudhatanii abbaan taataa daandiiwwan federaalaa fudhatee jira. Even OBN gabaasaa ture hin yaadadha. Ittaanaa daandii wani biiroo naannoo keenya dubbisaa ture jira obbo Kadirin. Innis kan jedhee kaasee waan nu bira dhumatu godina wajjin taanee raawwannee jirraadha. Amma federaala kan jira. Federaala wajjin carraa ta'ee waltajjii tokko irratti wal argine wajjin dubbannee ture. Ispaaltiin kun komii guddaa ta'ee jira. Uummata waadaan seenamee jira. Maarra gahee yaada jedhu kana already caalbaasii baasaa jirra. Amma caalbaasii baasnee baajata laayinii jara galchinee advaansii kafallee kontiraaktarri abbaa argateeti abbaan daandiin kun hojjetamu kontiraaktar argatee barreewwan itti aanu bara 2015 hojii gaarii akka hojjetamu waan diizaayin gooneerraadha kan nu ka'e jechuudha. Dhukkubummaan hordoffiin isin qabdan wanni harkaa qabdanii jiraattota kee aanaa sanitti himtan kana jechuudha. Maaliif kominikeet gochuudha gaheen keenya. Maaliif baajata nuti sochoofnu daandii kana hojjechuudhaaf aangoo nuti hin qabnu rakkoon uummata kanaa sirriidha jedhamee itti amanamee jira. Fudhatamee ammooyyuu sadarkaa naannootti konfirmii ta'ee jira. Maaliif diizaayinii isaa right of way yeroo baay'ee hojiiwwan akkanaa kuni in kennamaa ofirra ol dabarsutu jira. Hordoffiin qaama dhimmi ilaal isintu itti dhiyaata rakkoo hawaasaa guyyaa ilaaltu waan san dhimmamtanii eessa naa gahe jedhanii gaafatuu kanatu laafina qaba. Hawaasnis gahee isin hojjechuu dhabuu dandeettan garuu waan san hordoftanii rakkoo hawaasa keessanii guyyaadhaan himtanii akka fala argatu gochuu irratti hangam ijjennoodhaan deemaa jirtan kan jedhu. Abbaa taataa daandiiwwan federaalaa ofii kootii arge qaamaan rakkoo kana wajjin dubbanne jechuudha. Keenyaaf ka godina biraa lamaa tokko naa kaasee caalbaasii baasne yeroo gabaabaa keessatti hojiitti galutti jirraadha. Bilbilas wal jijjiirree kanuma inni kan naa kaasu. Amma kan jechuu barbaade maali amma sirna hordoffii otoo hin taane tarii barana baajannin akkuma walii galaatittu iyyuu rakkoowwan adda addaatiif wayii hudhaa ta'e kan jedhu shakkii mataa kootiiti. Akka nama dhuunfaatti jechuudha. Maaliif waa hedduu keessa biyyi kun dabartee jirti. Tarii waan kanaaf wayii rakkatanii oofishaalii amma sallee yoo ta'illee maal gochuu qabna uummatatti himuu qabna. Amman eegallu 2015tti eegalla. Sani amma hawaasnis ka barbaadu jennee uummatatti himutu nurra jiraata. Amma waan kana kiliirli nutti hima. Nutti himaati waan ta'e tokkotti uummatatti haa himnudha. Maaliif uummanni yoo beeka guyyaa san akka eeggachuu danda'u jennee wajjinillee kaasne turre. Kanaaf rakkoon qabudha kan kaasame 2015tti waadaa galamee galamee hojiitti seenaadha. Keenyaaf kabaalee tokkos kanuma gara wal fakkaatuun wanni inni hoogganaan daandiin kaasee jira jechuudha. Ayyee itti fufnaa keessattuu gara godina keessanii yoo imallu aanaalee sadeen tokko keessatti komii wal fakkaatu kan arganne baay'ee itti dhimmamanii jiraattonni kan kaasanii komii bishaaniitiin wal qabata. Mee haa daawwannu viidiyoo.
Oromiyaa komannan hom. Dhugaasiin jedha. Oromiyaa hattuu jennaan. Maaliif jenna? Kontiraaktaraa walii galanii maal godhan? Ogeessaan seeraan hordofanii piroojeektii Oromiyaati. Bishaan kun miliyoona 300 hojjetame. Miliyoona 300 hojjetame bishaan hagami baaka jedhuu fi hagamitti ka gadi bu'ee waraabu sun dhaabachuu danda'a waan jedhu adda baasanii hin jiran. Jaarsonni asii deemanii iyyatanii magaalaa iyyattee uummanni naannoo kanaa iyyatee iyyannoo saniin fidanii gandoota 5 magaalaa kana marsee jiru kana hin danda'a bishaan jedhamtu qotame. Qotamee rakkisanii biraa lixan. Waan nama gaddisiisu keessaa tokko maal isiniif fakkaata? Faayilatu dhokatee bara. Faayilli piroojeektii sanii dhokatee haga Oromiyaa deemanii kantiboonni guyyaa mara sitti wal huunee qabna. Jaarsi itti ba'a, dargaggeessi itti ba'a. Bishaan kun maal ta'e jedha. Soqanii faayila sana. Oromiyumatu dhossi. Wal harkaa fuudhanii ji'a tokko waraabbanne dhugaasiin jedha. Afaanuma baafannee wanni hattu jennuufi biyya biraa qabanii isaan. Biyyi tanumaa barta irra hojjetu. Biyyi irra dhalanne illee tanumaa barta. Tama irra dhalanne tana keessatti jireenya ofii dhuunfaatiif jireenya du'aa ka dhuunfaaf du'aa bara. Jireenya dhuunfaatiif jecha ogeeyyiinii fi warri kontiraaktaraa wal ta'anii miidhaa ganaaf. Takka Oromiyaa miidhamteerti lammata uummanni kun miidhameera. Dur kofale aanan dhugu loon qaban amma aanan sun hin jiru namni bishaan dhugu bishaan saniin jiraatu. Uummanni udunuu dhufaaf udu kajeelu udu dheebotu uduma yaadee bakka jedhu hagadhaa waggaa 4 waggaa 5 kana obsaa uummanni kun udu mootummaa keenya kajeelu hagadhaa eegaa jira. Hadaraa ergaa kana bakka achiin nu ga'ati. Ganda shookaatiif ganda leephisi bishaan laga kan uumamaan gaara irraa yaa'ee deemu laga keenya kan qoraatu takka hin jiru. Rakkoo cimaa qabnu kana keessatti nu gatanii waan nu gataniif hin beenyu baasii itti ba'e hagadhaa rakkoo kana keessa jirraadha. Piroojeektiin magaalaa argitan kun waggaa 10 ga'eera. Bishaan ammaa tana isinii baara barana baa ji'a kana isinii xumurama. Harka tokko eebba narsii irraa nu harkisanii eebba narsii bishaan gadi dhiibnu jedhee dhooggate. Achitti sunillee gaafii ta'e sunillee rakkoo guddaa ta'e deebee qoranaa biraa geggeessanii aanaa wandoo irraa isinii harkifamu jedhee yennaa mara bishaan isinii baa isinii kennama amma dhuddanii akka uduu jedhamu sadarkaa kana uduun xumuramu rakkoon guddaa nammalee rakkoon guddaa ishuun aanaa kana miidhaatu waa'ee bishaanii waan ta'eef kun karaa mootummaatiin akka nu furamu. Walitti deebinee jira aanota 3 tokko keessatti komiiwwan kun kan kaani jalqaba irratti mee gara bishaan naannoo Kofaleetti jiraattonni naannoo Kofalee kan kaasan bishaan hojjetamee wal harkaa fuudhinsi taasifamee faayilatu dhokatee jedhan wanni kun osoo qulqullinaan hin hojjetamin hawaasni odoo ittiin tajaajilamin akka xumurametti walirraa fuudhamee rakkoo kanaaf nu saaxilanedhan. Isin odeeffannoon qabdan maali? Wanni kun sirriidha. Har'a immoo abdiin jiru maali? Jiraattonni magaalaa Kofaleetii fi naannoo ishee kan kaasan komii sirriiti. Piroojeektiin kun hojjetamee xumurame jedhameeti uummatatti kennamee ture. Rakkoon isaa maalii ka jedhu kana nuti qorachaa turre. Maal akka goones booda sii kaasa. Rakkoon isaa guddaan paampiin bakka silaa hamma silaa awwaalamuu qabu deebsi yookaan gadi fageenya bishaan silaa argachuu qabutti awwaalamuu hin dandeenye. Fakkeenya meetira 51 irratti kan isaan awwaalan. Kan silaa itti awwaalamuu qabu immoo 154 irratti kan itti awwaalamuu qabu. Dachaa sadiin akkas jechuudha kan dogoggoruu hanqisan. Paampiin ammoo bishaan sani akka argatuun bishaan gubbaarra jiru qofa argate malee gadi fageenya silaa soorsii bishaanii san argachuu hin dandeenye. Deddeebi'ee wannaan gubata paampiin gubataa jechuudha. Rakkoon kun maalii jennee weel kaameraa kan jedhamutu jira. Rakkoon boolla kanaa maalii jedhee meeshaa waan kana addaan baasuu danda'u. Kana biiroo irraa akkaataatti nu dhufuu danda'u biiroo wajjin dubban. Yeroo biiroo wajjin dubban rakkoo amma jedhu kana kan kaasa. Kontiraaktarri sun gadi fageenya silaa paampii sun ittiin awwaalamuu qabu yookaan keessa galee bishaan ittiin harkisuu danda'u. Otoo hin taane ka 51 irratti ka 154 irratti. Silaa 154 irratti kan awwaalamuun irra jiraatu yookaan gadi paampii kun seenee rakkoo kana teeknikaalii ogummaadhaan silaa laallamee irraa fuudhamutu qaba ture. Kun hin godhamne akkuma eebbifameen waggaa 2 baazawee kan dhaabate jechuudha. Achirraa kaanee weel kaameraa jedhamu kana rakkoo isaa addaan baasu erga
rakkoo isaa addaan baasne akkuma duratti ka'e even dokumentii nun dhokate. Baazawee projektiin kun projektii naannooti keenya miti. Projektii naannooti. Nun hordofnaa fayyadamaan uummataa fankishinaal ta'e uummata keenya tajaajilutu irra jiraata kan jedhu hordoffii nuti goonuudhaan dokumentiin dhossan dokumentii kana arguu hin dandeenye. Kan dho'isu eenyudha? Biiroo bishaan Oromiyaati malee dokumentiin kun maaliif waliigalteen nu bira waan hin taane eenyu bira ta'a jechuudha biiroo bishaan. Erga isin kana qorachiiftanii rakkoo kana adda baaftanii dokumentiin sun dhokate gaafa rakkoon kun adda bahee ol deebi'u. Eeyyeen akkam ta'ee dura rakkoo sanuu addaan baasu dokumentiin argamuu qaba. Dokumentiin kun diizaayinii isaa guutuun hojiin ijaarsaa hojiin elektirikaa yookaan siviiliidha addaan bootu amma kana ijaarsatti rakkoon qabamu. Rakkoo kan ta'e hojiiwwan paampii awwaaluu irratti maaltu rakkoodha kan jedhu kan amma fakkeenya meetira meeqa irratti awwaalu. Paampii sunuu yeroo awwaalamu kan jedhu dhugaa kana arguudhaaf weel kaameeraa san barbaada. Weel kaameeraa kana even argannee wajjin rakkoon kunuu maali jennee dubbachuudhaaf dokumentiin barbaadama. Booda rakkoo meeqaan dokumentii sun akkaataatti dhufuu danda'u. Eessa argame dokumentichi dhuma? Biiroo argame. Maaliif nu biran taa'u waan ta'eedhaaf. Biiroo argame biiroo wajjin erga dokumentii kana argane booda isaanis mana galmeetitti waan dokumentiin baay'een jiruuf arguu hin dandeenye yaada jedhu kana kaasu achi booda akkasiin jedhe paampiin gadi fageenya isaa awwaalamuu qabuttiin awwaalamne maal goonaa kan jedhu kanatti dhufne amma rakkoo furmaataadha. Rakkoo furmaataa already amma egaa rakkoon isaa argame biiroon maashina isinii ergina paampii silaa deebisii isaa gadi fageenya isaatitti silaa awwaalamee bishaan guututti harkisee uummata tajaajiluu danda'u isinii kenninaadha. Wannaa irra gare maaliidhaaf koreen tokkoon dhaabate koreen ogummaadha. Naannoo irraallee nu biraallee ijoollee hordoftu jechuudha. Amma rakkoon kun adda bahee gara falatti deemameera. Isin naannoo hojjetaatanii qaamolee qixa nama hordofu tokkotti qaama naannoo keessaa tokko isinis waan ta'eef namoonni waan kana hojjetan maalirra jiru wanni odeeffannoo qabdan uummata irrattis qabeenya mootummaa irrattis hawaasa keessan irrattis namoota qoosanii deeman kana tarkaanfii fudhatameera odeeffannoo qabdan qabdu. Amma nuti kan dhugaa kaasuudhaaf irratti xiyyeeffanne fala rakkoon kun argamuuti. Parsanaalii isaan ammoo akka seektaraatti irratti xiyyeeffatanii hojjechuu akka danda'an koomentii goonee jira. Maaliif humni namaa ogeessi yeroo kana hordofe kontiraaktarii yeroo san hojii kana hojjechaa ture isaan harka jira waan ta'eedhaaf. Nuti akka yaadaatti otoo namni rakkoo sadarkaa godinatti namoonni waan kana hordofaa turan hin turre jijjiiramanii jiru ogeessi yeroo sanii. Injira ammatti nu bira jechuudha. Baazawee waan guutuu isaa dokumentii amma deeggarsaaf hordoffii yeroo godhani beekumsa guutuu irratti illee qabaatan natti fakkaatu ijoolleen keenya. Waan kana guutuu isaa kan hordofu biiroodha. Fakkeenyaaf amma silaa gaheen keenyas baazawee haa xiqqaatu illee hin jiraata. Maaliif wantoota koomentii goone kana bifa barruutiin fakkeenyaaf ogeessi naannoodhaa yoo hanqina qabaate hanqina beekumsaa ta'u jallinnaa ta'u faayidaafaa ta'u yeroo inni jedhu xalaa barreessuu qaban ture. Xalaan sun har'atti evidensii ta'a. Yeroo akkasii barreessine ragaaleen akkasii qabatamaan jiru amma godinni wanni kun sirrii miti jedhee wanni akka rakkootti ilaalle iyyuu isa. Ogeessi yeroo san silaa hordofu xalaa barreessuu qaba. Hanqina akkana waan qabuuf piroojeektii kun eebbifamuus hin qabu. Ijaarsi isaas mataa isaatti rakkoo qabaata jedhee koomentii akkasiisan barreessitu irra jiraata. Kanaaf hoggaan illee dheeraadha akkasitti hojjechuu hin dandeenye. Amma falli isaa maalirra gaheera hawaasni kun abdii qaba. Abdiin qabaatamu. Amma rakkumaayyuu addaan baasuu danda'a. Baazawee waggaa lamaaf dhaabate. Hin suphamaa meenteen ta'a deebi'eetti paampiin hin gubata. Rakkoon isaa kun maali kan jedhamu weel kaameeraa jennu kanaan adda bahee jarris waajjirri bishaanis Oromiyaas bishaanii fi enerjii Oromiyaas dubbii kana fudhatanii rakkoo kana yeroo gabaabaa keessatti naa yaada jedhu irratti walii galleera. Atleast amma uumaa maashinni sunuu dhufe waan ji'a 2-3 keessatti raawwatuu fi danda'udha. Hayya garammoo nageellee Arsii yoo imallee ganda Ashookaa fi Leephis jedhamu keessatti piroojeektiin haaluma kanaan jalqabamee inumaayyuu waggaa lakkoofsiseera boonoowwan garaagaraa dhaabbataniiru gandoota baadiyyaa keessa hunda garuu tokkichi hojii keessa hin jiru. Bishaan kun madda silaa dura irraa harkifamuu yaadame irraa jijjiiramee lagatu itti jallifamee dhanii kaasu. Wanni quba qabdanii fi maaltu rakkoon uumame falli isaa hoo? Kan Ashookaa Leephisi baazawee waan waashiidha. Waan waashii fandiidhaan hojjetame waan waashiin kun amma yeroo ammaatti feezaawut godhee jira. Amma piroojeektiin kun 2008 eegalee silaa yeroo jedhametti xumuramutu irra jiraata. Rakkoon isaa waa 2-3 tokko qorannaa keenyaan kan nuti irra geenye. Jalqaba kontiraakterichi diizaayinii isaa bara 2003 kan qoratame.
Diizaayiniin bar 2003 qoratamee 2008tti kennameef koontiraaktara kana. Koontiraaktarichi yeroo fudhatu erboora haayilaandii nama oomishu tokkoof ammoo kaampaanii yookaan investimentii madda sanirraa kennameef. Amma rakkoon kun amma overlappita waan ta'eef walirraa kan uummanni fayyadamu soorsii uummanni fayyadamus bishaan kanarraa lammaffaa immoo haayilaandiin achi oomishamaa jedhamee jira. Wanni kun rakkoo ta'aa ka jedhu abbaan qabeenyaa sunis kaasaa ture. Booda maal rakkoon isaa ka jedhu kana koree tokko dhaabanii qorachaa ture. Yeroo sanitti qorannaan kan mul'isu 10 litir per secondii bishaan sun bu'uu danda'a. Oomishuu danda'ama jedhamee yaadama. Sakandii tokkotti liitira 10 buusuu danda'a jedhamee maddi sun qoratame. Jara abbaa qabeenyaa kana ammoo 1.6 litir per secondii dhaan sigaa amma investimentiin kee hagana yoo bu'e sigaa yaadedhu kana kan dhiyaate. Boodarra qonnaan bulaanis soorsii maddaatii fi kan haayilaandii kana tokko ta'uun nu miidhaadhaa yaada jedhu kana kaasan. Kaasanii jennaan amma ogeessa waan ogeessan adda bahe amma hammini maddi sun bishaan maddisiisuu danda'u. Wanti ogeessatu adda baasa waan ta'eef ogeessan adda bahe. Qonnaan bulaan illee dubbii kana hudhaadhaa jedhee fudhachuu hin dandeenya waan ogeessi jedhu kana isin lachuu hungaa. Amma danqaa akka ta'e qonnaan bulaalleen hin fayyadamne dureessi sunis irraa hin fayyadamne akkanumatti dhaabateeti kan jiru. Rakkoo kana erga adda baasanii qaamni tokko yoo xinnaate akka fayyadamuuf qabeenyi kun akkanumatti akka hin qisaasamneef kun jedhamee immoo faallaa kanaatiin deemamee madda biroorraa akkanumatti laga nutti jallisanii itti galchaneedhan sunis hin hojjenneedhan. Maali falli isaa xumurri isaa akkamitti fala argata? Ka qonnaan bulaa tahamoo ka abbaa qabeenyaa san ta'a? Amma kan yaaddame kan akka ogeessaan adda bahe lachuu hungaadha. Qonnaan bulaa keenya wal hubannaa kennanii fi akka wal hubannu sadarkaa sanitti fidutu nurra jiraataadha jedhamee kan yaaddame. Ogeessan kan adda bahe jechuudha. Kanarra dhaabbatamee namtichis gatee deemee jira baazawee kontiraaktarris kan amma bishaan kana hojjetu. Amma maal ta'e termineeshinii isaa waliigalteen isaa nu bira waan taaneef beeksisa 1 2 3 jedhamee itti bahee termineeshinii isaa waliigaltee akka addaan nukutuuf jara biiroo bishaan Oromiyaa bira gahee jira. Biiroon bishaan Oromiyaas termineeshinii kana dhugoomsanii akka nu deebisan gaafachaa jirra jechuudha. Amma baazawee hojiin isaa parsantii gaarii deemee jira. Parsantii 8 fiizikaalii yoo laaltu faayinaanshaali naannoo parsantii 70ti fiizikaaliin naannoo parsantii 80ti. Parsantii 20 qofatu hafee jecha hojii kana raawwachuudha. Hawaasni kan komataa jiru abbaa qabeenyaa santu dhiibbaa godhee isaaf kennuuf jecha nu dhoowwataa yeroo hawaasa bal'aadha. Dhiibbaa isaatii ka kana fidee akkasii miti. Dhiibbaa isaa otoo hin taane nuti uummataaf dursa kenna baazawee nama dhuunfaatiif otoo hin taane yoo ta'eeyyuu investimentii sun haafu malee oomishni haayilaandiitiif abbaan qabeenya arbooraa jedhamu kun gaafate kun haafu malee uummataaf dursa keenyuun dirqama ta'a. Kanarra dhaabbannee maal goonama baajanniin waan waashii kun waan feezaawut godhee fi baajata idileetitti akka nu naannessu nu goone jechuudha. Achi booda dookumentii qopheessine hojii parsantii 20 fi kan akkaataatti xumuramuu danda'u waliigaltee tokkorra geennee jirra jechuudha waajjira bishaan Oromiyaatiin. Kanatu jira. Malee uummata dhiisnee abbaa dhuunfaatiif dursa kenninu yoo uummata irraa haa fayyadamu. Madduma duraa sanirraa hojjetamoo gara lamaan amma yoo laalte kuusaa bishaanii sanirratti kan bishaan akka galu taasifame kan jalqaba maddarraa fidame jira karaa dureessaa kana gaara keessa deemamee immoo madda birarraa itti galeera. Kamiin hawaasa tajaajiluudhaaf kan yaadame? Amma kama duraa saniin maaltu ta'ee riizarvarii san kuusaa sanitti galuu hin dandeenye. Sababbiin isaa diizaayinii ammeendii ta'uu qaba deebi'amee jedhamee yaadama. Kammaan bishaanii sunuyyuu kammaa uummataaf haa hojjetamu jenne sun bakka bishaan ture gara kuusaatitti deemu diizaayinii sun rakkoo qaba. Ammeendii ta'utu irra jira sababa saniidhaaf kan ture jechuudha. Sun ammeendii ta'ee irra deebi'amee diizaayinii fooyya'ee kama duraa saniin deebi'amee kennama. Abbaa qabeenyaa kanaaf ammoo yoo ammas ogummaadhaan wanni shakkiin uummata keessa jiraatu rakkoo qabaate ogeessin humna dura qorateen ala deebi'ee qoratee maddi kun qaama lachiifuun ga'oo jedhamu dhiifamee qonnaan bulaadhaaf kan dabalatu. Kanaafuu harka 20 hafe kun yeroo gabaabaatti xumuramee hawaasni kun bishaan ni dhugaa abdii jedhu jira. Ni dhugaadha. Amma wanni tokko ammoo piroomisii yookaan waadaa sobaa akka nutti hin taane parsantii 20 kana baajata bara 2015tti qabamee
akka biiroo wajjin dubbanne. Diizaayiniin parsantii 20 irraa fi diizaayiniin ispeesifikeeshinii isaa hojii amma parsantii 20 kana qophaa'ee dookumentiin bara 2015 keessatti guutuutti xumurama jennee yaadna. Gara aanaa shaallaa yoo imalle immoo bishaan akkanumatti waggoota hedduu lakkoofsisee jira. Heeban arsiirraa dhufa jedhamee amma immoo hin danda'amne jedhamee gara wandoorraa akka dhufuuf taasifamaa jira. Jiraattonni naannoo sanii rakkoo hedduu bishaaniiti kan qabu. Kanaan wal qabatee rakkoowwan hedduulleen achi ni jiru. Kan isaanii kun hoo maalirra jira? Rakkoon isaa maali? Fala qaba wanni hojjetamaa jiru maali? Kan shaallaadha baay'ee uummannis rakkoo keessa jiraachuu isaa fudhachitu nurra jiraata. Garuu abdiin bal'aan isaa jira. Amma bishaan Siraaroo Shaallaa Nageelle jedhameeti bishaan kan jalqabame. Yeroo jalqabamu Nageelle irratti fi Heeban Arsii irratti jallisiin aadaa fi ammayyaa babal'aan isaa jira. Maddi kun asii deemee Siraaroodhaaf Shaallaa yoo kan fayyadu ta'e jallisiin keenya ka aadaa fi ammayyaa irratti dhiibbaa uumaa jedhe uummanni komate. Istaa godhee jechuudha. Komiinum maaliif jallisiin aadaa ammayyaa keenya cufaa yoo jettani malee Siraaroodhaa fi Shaallaa deemee bishaan kun yoo kan jara uummata kana kan obaasu ta'e kan fayyadu ta'e rakkoo keessa nu galchaa jedhama. Achumaan dhaabate dhaabbata enterpiraayizii bishaan Oromiyaatiin hojjetama. Achi booda fallini wanni uummanni kaasu kun dhugaadha yaada jedhuun maddi bishaanii jijjiirame. Eessatti jijjiirama? Aanaa Wandootti jijjiirama jechuudha. Aanaa Wandootti jijjiiramee bifa haarawaan Shaallaa Ajjee jedhamee kan biraa maddi biraa akka qoratamu ta'e. Maddi sun already amma qoratamees boolla hamma 5dha. Uummata san kafar gochuu fayyaduu danda'ama jedhamee hojiitti seenamee jira. Ammatti naannoo parsantii 79 irra jira. Baay'ee Oromiyaan hamma itti xiyyeeffateerra bishaan Shaallaati miiliyoona 320 bara kanatti ji'a tokkoon dura bakka biraatii naannessee koodii biraarraa godina biraarraa naannessee uummanni kun rakkoo keessa jira miiliyoona 320 baajata kana itti qabee jira jechuudha. Ammatti progreesii irra jira. Turtii isaatuyyuu waggaa dheeraadha. Waggaa 10 ol akka lakkoofsisedha jiraattonni kan kaasanii. Kun amma rakkoo duratti amma soorsii madda sani kara sirrii ta'een uummata kanaaf waan gaarii yaadanii uummata sana immoo miidhuu danda'a yaada jedhu. Amma hojiin hojjetamaa jiru maali? Yeroo gabaabaa keessatti abdii jiraattonni hawwiidha waggaa hedduu eeganii obsaan eegaa jiran sanii waan deebisuutu hojjetamaa jira qabatamaan. Ammatti warshaan Ujumoo Oromiyaadha. Dursa paampii nama biyya alaatii gala. Biyya keessatti kan oomishamu waan kafar gochuu hin dandeenyee fi fedhii biyya keenyaa kana yookaan naannoo keenyaa kana waan kafar gochuu hin dandeenyee fi dursa kennamuu qaba Shaallaadhaaf jedhamee Ujumoon bishaan Oromiyaa oomishaa jira. Amma bara kanatti jechuudha hamma waxabajjiititti even haafi feezii jechuudha. Feezii tokkoffaa, feezii lammaffaa, feezii sadaffaa jennee akkasitti itti deemuudhaaf adeemamaa jira. Kana qofaas miti baazawee welcome in action ka jedhu tokko wannan jira. NGO'n ganda torbaaf miiliyoona 400 hojjetaa jira jechuudha. Parsantii 69 irra gahee jira. Ganduma san keessatti jechuudha. Harraagoo leemmanii ka jedhamu jira ammas piroojeektiin tokko kan Nageelle irraa deemu. Sunis ganda lama kafar godhame jedhamee yaadama. Kanaaf rakkoon isaanii ture jira. Ammatti ammoo tiraakiin irra jiru. Abdiin boru Shaallaan rakkoo bishaanii ittiin hiikkachuu danda'u. Abdii gaariitu jira jechuudha. Amma piroogreesiin itti jiru. Sarara kiiloomeetira 35 akkas paampii awwaalanii jiran amma. Kanaafuu yeroo gabaabaa keessatti komiin bishaanii wal qabatee aanaa Shaallaa irraa ka'u deebii akka qabutti hawaasni abdii horateeti kan eeggachuu qabu. Itti fufnaa kanumaan wal qabatee aanama kana keessatti rakkoon ni jira keessattuu bishaan dhabuudhaan wal qabatee mee jiraattonni rakkoo akkamii keessa jiran aanaa Shaallaatti haa daawwannu. Amma waan inni roobni haga amma lafti facaanii midhaan dhufii qabu uummanni harkaa qabu fixatee bishaan bitatu fixatee sa'aatii kana uummanni beela guddaa keessa beelaatiin saaxilamee warroonni godheera. Haga ammaa sanyiin tokko facaafamne wanti boruu abdii itti godhatullee akka qaratti qabnutti akkaataa qaratti lafa qotaatti wanta godhaa jiraannutti sa'aatii kana uummanni lafa qotatee facaafatee balgiin ga'ee akkasitti nyaataa jiraata. Qilleensi jijjiiramee midhaan uummanni qara harkaa qabu bishaaniin bitta dhumatee rakkoo hamaa keessa jira uummanni. Bara dheengaddaa irraa haga waggaa lamaanu caamee bishaan bitachuuf waan qabnu fixannee namni gara dhumaa gara dadhabbii deemee
iyyannee piroojeektiin kun waggaa 10 gaheera uduma isin bisaanii isaanii dhufa isinii dhufa uduma jedhan eeggannee dadhabnee iyyannollee Addis Ababaa deemnee dhaabannee akkuma ijoollee boonnee kadhannee dadhabnee haga ammaa dirasi ufi jibbaannee namni gara dhumaa deemaara beelallee ka fide bisaan kana dhumallee ka fidaaru bisaan kana. Beelillee rakkoon beelumni akka badaa bisaan rakkoo biyya keenya bisaan rakkoo finni dhumaan nu harkaan marame finni hanqifateen beelaa bitti baraan zabana barreen gaddaati baranatti illee ulfaataa zabanni ta'ee zabana ulfaataa kanan namni kadhumataaru ta'ee kanaaf jecha deebii isinii dabarsaarra beelaan rakkannee deemsaan rakkannee qara manaa baanee beenuun saalfanne daa'imman teena guurataa baane kanaaf jecha mana ta'ee dadhabnee baaneerra daa'immantu nu harkaan beela'e kanaaf deebii kana isinii kennaa. Barbaannu jalqabnee nyaata irraan jalqabnee nyaata. Ho'a jireenya lubbuu kabaasu rabbii miti ree yoo nyaanne lubbuun qaxxitaa baa miti baqqaachoo ho'a lubbuun daqiiqa baate yoo nyaanne kanaaf isin iyyataarra dhumannee ho'a carqiin keenya himaan jiruumee bifti keenya hin himuu biyya duugaa fi afaaniin taane qaamni keenya irra geessa kas abdanii wallaahi dhumannee jirra. Jaarsa dadhabaa watu du'aara nu harkatti bada ijoollee hin beekaa kunneen illee jaarsa dadhabaa ijji badeeru shoomamaafi maal waa dhossaa wayima tajirtu yoo himanne maal ta'a. Jiraattonni haala kanaan kaasuu maali haalli qabatamaan amma aanaa san keessa jiru kan himuu dandeenyu keessattuu beelaan wal qabatee rakkoo keessa jirreedhaniiti kan kaasan hagam quba qabdan hagam hordoffiin keessan ragaa akkamii harkaa qabdu. Aanaa Shaallaatti arfaasa bara 2013 irraa eegalee silaa oomisha argachuu qabuun argan. Lammaffaa ammas yeroo arfaasa kanatti abdiidhaan rooba eeggannee oomisha oomishachuu qabna jedhamutti argachuu hin dandeenye dhugaan jiru jechuudha. Kanarraa ka'ee amma aanaa Shaallaa ragaa tokko sii kaasuudhaaf ganda 39 keessaa gandi 29 seeftineetiif fayyadama. Ganda 39 keessa gandi 29 fayyadamaa seeftineetiiti. Lammaffaa ammoo seeftineetii kanaan naannoo miiliyoona 13.6 uummata kanaaf kafalamee jira. Miiliyoona 13.6 kuntaala midhaan yoo xiqqaate 4,586 kan ta'u uummata kanaaf kennamee jira. Kan biraa NGO'n 2 dhaabbanni miti mootummaa 2 naannoo miiliyoona 6.4 uummata kanaaf kennee jira. Amma rakkoo kan ta'e maalidha? Uummanni siizinii 2 yookaan oomisha yeroo 2 argachuu qaban waan dhabaniif rakkoo keessa galan. Gara tokkoon akkuma isaan kaasan bishaan jaarkaanii birii 20 bitatu. Rakkoo amma bishaan duratti kaasnu irraa ka'ee jechuudha. Kana hambisuudhaaf ammoo boottee 4 guyyatti 10,000 kafallaaf aanaa Shaallaatiif. Kanarra dhaabbannee wanni uummanni kaasu kun maal goonaa ka jedhu kana akkuma jettee rakkoo kana quba qabaachuu keenya irra maal goonaa jenne. Tokko deeggarsa aanolli keenya godinuma keenya keessa kumtaala 1,200 aanotarra walitti qabne uummata kanaaf akka godhamu akka kennamu goone. Lammaffaa irratti ammoo kun gaa miti dhaabbataan gargaaramuu qabu waan ta'eef koree hooggansa sodaa balaa godinaatiin beelliin uummanni ammoo rakkoof saaxilamaa jira kan jedhu kana qaboo yaa'ii qabannee amma naannoo ji'a tokkoof hin deema uummata 75,000 rakkoo amma hongeetiin wal qabatu kanaaf saaxilamaa jira waan ta'eef uummanni kun midhaan qaqqabuu qabaa jenneeti kan naannoo beeksifne jechuudha. Amma Buusaa Gonofaa maqaa ammaatiin dura hooggansa sodaa balaa ture waan kana konfirmii godhee biiroo waajjira qophii fi ittisa balaa federaalaatiif dabarsee ture. Isaanis koree tokko dhaabanii ergan akkuma isin kaastan kana. Wanni kun amma rakkoo qabatama achi jiru nulleen ilaallen. Adeemsi amma deemamaa kun jiru kun lubbuu uummata kanaa kan baraaru rakkoon achi jiru baay'ee hammaataadha. Sadarkaa amma itti ibsinu kanaa oliin nukate ilaalle waan ta'eef. Saffisa rakkoo achi jiruutiin deemameera. Koreen tokko dhufee akkuma isin laaltan kanatti rakkoon kun hammeenyummaa qaba waan ta'eef nu wajjin illee waliin dubbannee midhaan ariitiidhaan qaqqabutu irra jiraata jennee walii gallee deemnee jira. Waan qara midhaan amma walitti qabdanii kuntaala 1,200 kenneen eettan kun yoomi? Naannoo guyyaa 25-26 dura kennineefi ture.
Aanutarra. Ammatti qabatamaa wanni jiru maali? Wanni deeggaramu wanni hawaasa kana nyaatee bulu jira aanaa sanirra kuusan midhaanii jira kuusan deeggarsaa jira. Amma kan duratti siin jedhe kana seeftineetiin idileedhaan kan gargaaru jira dhaabbataan jechuudha. Akka duratti sii kaase ganda 39 keessa ganda 29 seeftineetiin gargaara. Lammaffaa ammoo NGO'n naannoo miliyoona 6.4 kaashiillee. Kanaafuu NGO fi seeftineet irratti dagattanii jechuun uummata kana. Miti. Rakkoo beelaaf saaxilamaa jira waan ta'eef uummanni kun naannoo uummata 75,000 ta'u gargaarsa hatamtamaa qaqqabuu qabaa jennee. Ragaan qabuun immoo namoota gara 100,000 fi 100,000 fi 10,000tti dhiyaatantu amma dabale. Hatattama barbaada. Amma dabale. Nuti qorannaa koree teeknikaatiin assessmentii gaggeesse. Kana koreen aanaa qoratee godinaaf ergeera. 75,000 nu ergan. 100,000 ergineedha. Miti. Qaboo yaa'ii qabatanii kan nu ergan 75,000. Amma kan achi as dabaleedha amma isaan kakaasan. Rivayis godhaati irra deebi'aati ergaa jenneen. Qaboo yaa'ii isaan qabatanii nu ergan aanaa baazawee naannoo aanaa 5ti. Rakkoo kanaa hin qaban jennee jenna. Aanaa shaallaa immoo 75,000 uummanni nu harkatti beelaaf saaxilamuu danda'a waan ta'eef ariitiidhaan nu qaqqabuu danda'a. Qaboo yaa'ii keenya qabannee rakkoo kanallee konfirmii kun isaanis dhufanii ilaalanii jiran torbee mataree kana jechuudha. Federaalarraa. Erga rakkoon kun adda baaftanii koreen kun dhaabbatee hangam tureedha? Yoo xiqqaate nuti kan naannoodhaaf federaalaa torbee mataree kana keessa kan dhufan. Wanni isin nu beeksistan kun hagam dhugaadha. Wayi soba ta'a cheekaappii goona lafarratti jedhanii dhufan. Yoo dhufan nama beela irratti koreen dhaabbatee ganaa cheekaappiidhaaf deema. Lakkoofsa irratti shakkii godhata. Amma yeroo baay'ee isaa dhimmi gargaarsa. Wal amantaatu hin jirre jechuudha. Lakkoofsi isaa ol ka'aadha. Amma akka aanaanii fi godinni amma wanti lakkoofsa warri irrasii federaalaa dhufan kun waan isin adda baaftan kan amanuu dadhabani. Lakkoofsi isaa ol ka'aadha. Rakkoon jiraachuu danda'a garuu lakkoofsi sanii miti yaada jedhu kana yeroo hedduu isaa shakkii keessa seenu. Lakkoofsa kana dhugoomsuudhaaf achi booda akkuma tikaaste 75,000 nuti dhiyeessine kana ol dabalee jira naannoo 110 ta'ee jira jedhee aanaan beeksifate. Sirriidhaa jedhanii fudhatanii deemanii torbee dhufu kanarraa seenaaf midhaan yaada jedhu kanarratti walii galanii deeman. Warri aanaadhaa yeroo garagaratti beeksifnee garuu deebiin nu deebi'u baay'ee laafaadha xiyyeeffannaan ittiin kennamnee sadarkaa hidhutti odeeffannoodha kan qaban. Hagam dhimmamtaniirtu rakkoo achi jiruun qabatama hawaasni nyaatee bulaan jiru warra waan ta'eef. Sababa kanaan namni hedduu miidhamaa akka jiru odeeffannoo qabna waan ta'eef. Sadarkaa sanitti itti dhiyaatanii rakkoo namni 100,000 beelahee ganaa koree dhaabanii ganaa deddeebi'anii rakkoon sun hagana jedhamee himuu qofaan gahaadha. Maaliif rakkoo kana furuuf ittiin xiyyeeffatamin nama 100,000 beelessitanii deeggarsa 1,000 kuntaala ergineettanii taa'uun maali? Baazawee nuti amma kuntaal 1,200 jennu kun humna keenyaan rakkoon kun ammoo ulfaatinni akka qabu hooggansa sodaa balaa Oromiyaa even federaal godina irraa hin jiru wanni isin deeggarta wanni qabdan hin jiru deeggarsi hin jiru kaaznaa keessan keessa hin jiran hin jiru wanni akkasii jedhamu hin jiru achuma booda even itti gaafatamaan hooggansa sodaa balaa abbummaadhaan deemee hooggansa sodaa balaa amma Buusaa Gonofaa dubbisee inni xalaa maree fi qophii ittisa balaa federaalaatitti konfirmii godhan. Hammana deemee guyyaa lama achi bulee. Maaliif waan uummanni kun rakkoo keessa seene uummanni nuti bulchinu. In turreeyyuu rakkoo kana adda baaftanii erguufuu rakkoo hawaasni kun 2003 irraa eegalee eega akkas ta'e isiniyyuu uummata kanan daganne waggaa tokko waggaa lama walitti aansee uummata roobni roobiniif hagarratti deeggarsa kaaznaa keessaa waa qabaatuu dhabuun akka achi jiraatu dhiibbaa uumtanii qabaachuu dhabuun har'a namni yoo beela'e waan itti kennitan qopheeffachuu dadhabuun harkifannaa miti kun. Amma dhimmini hongeedha yeroo tokkoon sadarkaa rakkootti hin dhufu. Namni riisoorsii qabu akkaataa fixataa yeroo dhufu rakkoo keessa gala. Naachuraalii jechuudha. Kun amma dandamannaan humni dandamannaa uummata sanillee gaarii ture. Dhiyeenya kanatti ammoo rakkoo keessa gala. Maaliif akka duratti sii kaasa bishaan asiin bitata. Lammaffaa ammoo midhaan horii manaa qabu sani yoo gurguratee dhimma nyaataatiif yoo fayyadamatee rakkoo keessa gala. Humni dandamannaa isaa jalqabarraa akkaataa yeroon isaa dheerataa dhufuun dadhabaa dhufa. Kun naachuraaliidha uumaa hongeeti. Dhimma kanarraa erga hubanneen booda koree kanaayyuu nuti ji'a tokkoon dura koree dhaabnee koree teeknikaa isaan dhaabanii akka humna 100 ta'u 200 ta'u mootummaan itti yaadutu irra jiraata. Nus itti yaadutu irra jiraata jennee ragaa qulqulluu ta'e nu dhufuu qabaa jenna. 75,000 yeroo san nu dhufe. Amma dabalee jiraadha akka ati jette kuma. Amma hawaasni kun har'a caamsaa 22 irra jirra. Haga caamsaa 30tti nyaata yoo hin argatin deeggarsi bira yoo hin gahin
rakkoo hammaatatu nutti as deemaa jedha warri aanaadha. Haga caamsaa 30tti argatu gahuu danda'a. Maaliif qaamni deeggarsa nuu kennu kun hubatee jira. Rakkoofsisaa ol ka'uu danda'aa ka jedhu akka duratti siin jedhe. Rakkoon uummanni beelaaf yookaan hongeen saaxilamuu danda'a garuu ammaanti lakkoofsa nu gabaastan kana riipoortii nu gootan kun ol ka'uu danda'a. San cheekaappii godhanii jiran. Already amananii jiranii jechuudha. Kanaaf torbee dhufu kanarraa hin galchinaadha ka isaa wajjinuu walii galle. Kanaafuu haga caamsaa 30tti hawaasni kun deeggarsanii argata. Hin qaqqabu. Jettanii abdii qabu. Abdii qabu. Wanni harkaa qabdan jira. Abdii kana eenyurra kaawwatta? Sadarkaa kanatti baazawee dhala namaati waan ta'eef wal hubachuu qabna. Jechuun abdii amma ol kennita immoo isin hoo wanni hojjetuuf waan harkaa qabdaniin akkuma reefu jettan san inisheetiiviiwwan garaagaraa uumtanii namni kun akka hin beelofneef haga qaamni olii isin dhaqqabuuf wanni hojjetaa jirtan maalidha? Moo oluma eegaa jirtan? Yoo amma kara lamaan kamma duratti 1,200 aanonni keenya akka deeggaran jenne san itti fufuu hin dandeenya rakkoon qabaatu. Hin dandeenya moo itti fufuuf hojjannoo qophii qabna homaa rakkoon qabaatu. San itti fufnee uummata keenyaan deeggarra. Garuu success gochuu hin dandeenyu. Dhimma amma gargaarsaa kana satisfaakshiniin argatu amma istaandardii silaa namni rakkoo keessa jiru sanii rakkoo ammaa kana fura jechuu hin dandeessu. Kanaaf mootummaan harka keessa galfachuu qaba. Nullee ammoo sadarkaa aanolee keenya akka godina keenyaatti jiru deeggarsa goonee fi gargaaruu hin dandeenya yaada jedhu kana qaba. Rakkoon kun iddoo garaagaraa jiraachuu mala godinaalee Oromiyaa garaagaraa keessa haala kanaan rakkoowwan hongee wal qabatanii beelli dhufe ni jira. Kan godina Arsii Lixaa aanaa Shaallatti gara nama 100,000ti amma hatattamaan deeggarsa kan barbaachu. Kanaaf qaamoleen dhimmi ilaallatu gara olii jiranis kan isin gaafattan kun qixa kanaan itti xiyyeeffatanii hawaasni kun lubbuu isaa baraaruu gaafata waan ta'eef isinis xiyyeeffannaa guddaadhaan dhiibba suumtanii namoonni miidiyaa kanaan kallattiin qaamonni dhimmi isaanii ilaalus waan kana irratti xiyyeeffatu akka qabanidha nu kan arganne isinis qixa kanaan laaltanii rakkoo kanarratti akka xiyyeeffatan abdii qabna. Mee itti hafuuf nuga godina Arsii Lixaa keessa aanaalee garaagaraa keessa imallee komii yaada fi gaafii jiraattotaati kan ilaalaa jirru. Mee akka itti aanu kana moo daawwanna. Ganda 13 keessa ganda 4 qofatu garanatti daangaa. Godinni Arsii Lixaa gandoota gubbaa dabalee akka aanaa hundaa'u godhamee ture. Garuu yeroo riferendamitti gaggeeffamu haalli inni gaggeeffame rakkoo hin qaba. Amma rakkoo isaatii miti inni wanti guddaan yeroo riferendamitti gaggeeffame kana gandi 4 kun ka as deebi'e kun garanatti deebi'ee gara Oromiyaa ka daangaa kun of keessaa dhaabbilee misoomaa qaba. Yeroo muraasa keessatti wanni kun itti deebinee xumurraa waan jedhu kaasaa ture. Lamuu hin deebine gandoota 4 keessatti dhaabbanni misoomaa riferendamii ka as gale kun ammallee harka kibba bakkuma durii jiru sanitti ture. Koree ijaaramee yeroo baay'ee deemaa ture. Hin hiikkatu agadha. Uummanni kun rakkoo hin qabu. Uummanni walirratti rakkoo akka hin qabne sirriitti mootummaan beekuu qaba. Maaliif rakkoo gara mootummaati gara aanaati gara naannooti gara godinaati jiru garri lachuu haasa'ee hiikuu osoo jiraatu hiikuu barbaadee hin jiru. Aanaa Wondoo kun ka Sidaamaa asitti Wondoo Genneti jedhama. Oromiyaa asitti ammoo aanaa Wondoo jedhama. Aanaan kun ammoo wal keessa jira. Daangaa bulchiinsaa asii achi Oromoo kun amma Sidaama wanti jedhamu kun bulchiinsaa kana dhabuu kanaan wal qabateetti kun akka rakkootti akka jiru. Kolleejjii danni kolleejjii kun amma yeroo ammaa kana ganda gootuu keessatti aanaa Wondoo Oromiyaa jala akka jiru kun osoo Oromiyaaf dafee galeeti dhugaa dubbachuudhaaf hojii dhabaa nama 1,000 olii qabata jennee yaannaa jechuudha. Elifooraa itoo galeetti hojii dhabaa 1,000 olii qaba jennee yaanna. Manneen barannootaa kun buufanni fayyaa kun tajaajila sila uummata kanaa kennu osoo qabu ganda nu bulchinu maannoo Oromiyaa jala bulu jalatti ammoo akka itti fayyadamuuf ka bulchu nama birii jechuudha. Kun rakkoo hammaataadha. Ka buufata fayyaa kana ammallee aanaa Wondootuma bulchaadha. Oromiyaatu bulchaadha. Garuu buufatichi keessuma iddoo jiru ka hoogganamaaru kibbaan. Buufatichin ka hoogganamaaru kibbaan. Buusaallee amma Elifuraa ka jedhamu sun dhaabbata waan ta'eef gandi buusaa ta'ee iddoo jiru isatu hoogganaara. Kun maaf ta'a jennee yennaa mara walgahii hedduu keessatti isa kaasaa turre. Kanatu beennaa uummata irratti gaaffii guddaa nu uumaara. Gandi sagalii hin mo'ataman kan hin gala iduu jedhan abbaan ilminuu daangaa godhatee bulu. Daangaa kunuun sirraabee nu galee hin jiru. Haga amma. Kanatu amma shakkii uumeet nama kanaa waliin maal nu godhina ka jennuun rakkoo kana keessa akka jirru. Aanaa Wondootti wal qabatee wanni jiru gaa riferendamiidhaan gara Oromiyaatti deebi'anii gandoonni 4 13 keessa
afur deebi'aniiru. Amma daangaa bulchiinsatu addan bahini rakkoo jira. Dhaabbileen misoomaa immoo Oromiyaa keessa jiran garuu Oromiyaan bulaan jiranii. Wanni kuni qabeenya keenya nuun buluu qaban ture achumatti gatamee lafa Oromiyaa keessa osoo jiran qaama birootiin bulaatiin kan jiranii jedhaniiti jiraattonni kan kaasan. Wanna kana furuudhaaf qabeenyi Oromiyaa keessa jiru Oromiyaan akka buluuf namni biroo bulchiinsa keessan keessa seenee bulchuurraa isin akka bulchitaniif ijjannoon isin bira jiru maali? Kutannoodhaan wanni itti deemame maali? Danqaa wanni ta'e hoo maalidha? Referendamii bara 2002 gaggeeffameen akkuma hawaasni kaase bu'uuraaleen misoomaa kun nu jalatti deebi'uu qaba ture. Seenaan odeeffadhee qabuun bara kanatti dhaabbileen kun akka nu jalatti bulu yeroo yaadamu warri naannoodhaa referendamiidhaan sagaleedhaan mo'attanii jirtu akkatti sagaleen itti kenname referendamiidhaan mo'atame saniin haa bulu jedhanii deeman. Naannoon yeroo san dabuuf jedhama keenyas Oromiyaan jechuudha. Achi booda dhaabbilee kana yeroo hin bulchina Oromiyaa jalatti haa daangamu jedhamee yaadamu konfliktitu ka'a ture. Walitti bu'iinsa ka'a. Walitti bu'iinsa ka'a. Namatu lolatu ka'a. Kanarraa kan ka'e tasgabbii argachuu hin dandeenyedha. Silaa referendamiidhaan akkuma hawaasni kaase kun dhaabbileen kun gara keenyatti deebanii bulutu irra jiraata ture. Garuu sababa deddeebi'ee jeequmsi maal ka'uuf sababa kanaa jecha lafti kun nu harkatti deebi'u yookaan dhaabbileen kun nu harkatti deebi'u. Lafichi Oromiyaatu bulchaa jira. Lafichi Oromiyaa keessa jira garuu dhaabbileen sun keessa hin jiran. Lafa nutu bulchaa dhaabbilee garuu nuti hin bulchinu. Kun gaafii dhugaati uummanni kan kaase. Referendamiidhaan garuu akka nu jalatti bulu dhaabbileen kunis akka nu jalatti deebi'uudha. Yeroo sanis bara 2002 keessa naannoo lachuuyyuu isin warri godinaatii fi warri naannoo dabuub dhimma kan warra harkaa fuudhinsa godhaati itti adeemaa jedhan. Yoo isaan warra harkaa fuudhinsaaf itti adeeman jeequmsa akka. Kanaaf jeequmsa kana eenyutu kaasa? Wanni kun akka milkoofne kan godhu eenyudha? Gara qaamni amma dhaabbileen kun keessa jiran sabni achi jiru sun Oromoodhaan ka jiru kun akka achitti buluun barbaadan. Sababa kana jecha walitti bu'iinsa turedha. Achi booda maal gochuutu nurra jiraataa yaada jedhu kana deddeebi'anii yeroo kaasan qaamni sadarkaa federaalaa naannoo lamaayyuu bakka bu'ee dhugaa referendamiidhaan waan sagalee ummataatiin dhugoome kana haa raawwachiisamu jedhamee yaadamee ture. Kana oduma harkifatu istiila gammaa ga'ee jechuudha. Kana amma kan akkamitti furmaanni isaa kan ta'uu irra jiraatu amma dimbar koomishinii jedhamee naashinaal diyaalogiidhaaf ammoo koreen akka araara biyyoolessaatiif dhaabbatetti deebi'uu qabaadha yaani odeeffannoon amma ka'aa jiru. Amma warreen dhimma daangaatiif dhaabbate dhufanii nu dubbisanii turan. Dhufanii yeroo nu dubbisanii baazawee kana qofas miti. Achuma keessa ganda Eddoo jedhamu uummata Oromoo Gujii ta'e har'a hoomaa waraanaatiin eeggamee bulaa jira. Maaliif dabatu nurratti dalagamee nuti Oromoodha. Saba kana jalatti hin bullu yaada jedhu kana mormii kaasanii. Amma gandootuma as deebi'an san daangaa bulchiinsaa rakkoodhaa jedhu jiraattonni kun kanumaan Oromiyaa jalatti deebi'aniyyuu wal keessa makaadha. Daangaa keenya beeknee bulchuurrattuu kanumaan as deebi'e kan achaafee miti rakkoo jira jedhan. Isin akka godinatti waan kana hagam itti deemtani daangaa bulchiinsa aanichaa beektanii bulchuuf hoogganuudhaaf kutannoodhaan itti deemameera maaltu danqaa isinitti ta'e sa'aatiin keenyas deemaa jira waan ta'eef gabaabsinee akka. Dhimmichi isaa deddeebi'ee waan jeequmsaa fi karaa banee fi qaamni sadarkaa niwutiraal ta'e kan godina Arsii Lixaa irraallee yookaan Oromiyaa irraallee ala saba Sidaamaa irraallee ala kan ta'e dhugummaa hawaasaa kana deebisuutu irra jiraataadha. Yeroo ati naannoo lamaa wajjin dubbate dhugummaan kun riiferendamiin deebi'u waan ta'eef dhugaa akkamtu barbaadamaa jira. Qophaa'ummaan qaban. Ati amma akka mirga saba keetii kabachisiiftee waan kana deebisuudhaaf dhiibbaa gochuu dandeetta. Garuu qophaa'ina hin qaban. Waan qophaa'ina hin qabnetti deemtee ammoo waan kana raawwachiisuudhaaf itti rakkatta. Kanaafuu akka isaan qophaa'anitti eegaa jirtu jechuudha. Lakki qophaa'ina hin qaban yeroo siin jedhu lakki waan kana raawwadhu gaafa ati jette nama kana humnaan ajjeesuun wayi tarkaanfii biraatti fudhachuudhaan wayi lola gaggeessitee waan sanii harka keessatti deeffachuun miti. Yeroo ammaa
naannoo teessootti mari'attee waa walii galuu dadhabde immoo qaama dhimmi ilaalatuu fi dabarsitee qaamni sun murtee akka kennuu danda'u. Isin amma dabarsitaniirtu jarri kun fedhiin qabanii naannoodhaaf kennina jira. Qabeenya kana immoo nu bulchuu qabna kenna. Jarri kun fedhiin qabanii immoo wanni kun laalamee akka sirratu jedhamee wanni qaama dhimmi ilaalatuuf galchitan ni jira. Galchinee jira. Galchinee warri naannoo already hin beekan. Dhimma kana raawwachiisuudhaaf wanni yoo dubbannu qophaa'ina waan hin qabneef rakkoo biraatii fi saaxilamummaadhaaf deemuun uummatas hawaasa keenyas rakkoo keessa galchuudhaaf deemuurra falli isaa naannoon lamaan sadarkaa sanitti dubbate akka hiikuu danda'udha akka wajjin haasofne jechuudha. Ayyee wanni kun ammas hawaasa keessa gungummii jira bulchiinsa wal qabatee daangaa isaanii beekuu dhabu qabsoo guddaadhaan waan argame gaafii eenyummaa deebisuuti qabeenyi sunis kenna ka'edhu hawaasni komii qaba waan ta'eef qixa saniin itti xiyyeeffatamee waan hojjetamuu qabu sa'aatiin kenna waan xumurameef malee bal'inaan kaafnee waan irratti yeroo biroollee haasameetiin gara falatti deemamuu qabu godina keessan keessatti immoo gidduu kanas nageenya wal qabatee rakkoon iddoo iddootti akka jiru ni jira kunis waan yeroon kenna xumurameef malee bal'inaan kaasuu dandeenya daangaa wal qabatee ammas iddoo garagaraatti walitti bu'iinsi jira gidduu kana isinis marirra akka turtan odeeffannoon qaba rakkoo kana furuudhaaf naannoo Sidaamaa wajjini hawaasni waan sagaleen isaa dhagahamuu qabu naannoo sanitti rakkoowwan kana dura turan sun akka furamanii furmaanni waaraan nageenyi waaraan bu'uu fi jallisiillee wal qabatee komiin naannoo jallisii Leephis jedhamutti kan ka'e oomishtummaa irratti dhiibbaa akka inni fide kun muraasa komii jiraattonni godina Arsii lixaa qaban kanneen biroo hedduun hafuu danda'u komii jiraattonni keessan qaban keessaa muraasa yeroo qabnu keessatti arracaa kenna irratti kana kaafne sa'aatiin kenna xumurameera bulchaa godina Arsii lixaa obbo Ahmad Ajii as istiidiyoo kennatti argamtanii turtiin waliin taasiftaniif maqaa daawwattoota kennatiin hedduun isin galateeffadha. Galatoomaa isinis. Ayyee kabajamtoota daawwattoota kennaa OBN irraa isin bira gahaa kan ture qophiin caa kennaa kana fakkaata waan nu daawwattaniif galata qabdu Anwar Jamaaliin ture yeroo gaarii qabaadha.